Dhukkuboonni onnee waliin wal qabatan as United States keessatti lubbuu namoota hedduu galaafachuun sadarkaa warra jalqabaa keessa jiru. Kana laalchisee jaallanneen ogeessa addaa kan waa'ee onnee yookaan kaardiyoolojistii kata'an Dr. Ayyala Baqqala Waaltaa Wal'aansa Fayyaa Saint Rita isa Liimaa Ohaayoo jirurraa dubbisteetti gara sanatti ceena. Dr. Ayyala Baqqala, gaaffii keenyaaf deebii kennuuf dhiyaachuu keessaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatooma. Isinis carraa kana kennuu keessaniif galatooma. Egaa mariin keenya har'aa waa'ee onnee irratti fuulleeffata Dr. Ayyala. Dhukkubi onnee keessaa tokko heart attack yookiin immoo cardiac arrest waan jedhan jira. Cardiac arrestiin maalidha? Egaa dhukkubni onnee dhukkuba adda addaa baay'eetu jira. Dhukkubni onnee egaa heart attack cardiac arrestiin kun dhukkuba onnee baay'ee keessaa isa tokko. Garuu heart attackiin egaa maalinni kifilii coronary artery disease jenna egaa inni hundeen isaa dhukkuba hidda dhiigarraa kan dhufe kan dhalate. Dhukkubni hidda dhiigaa bakka hunda jira. Onneen hidda dhiigaa saniin nafa keenyatti wal quunnameera akkuma jedhetti. Innaa dhukkubni hidda dhiigaa kun bakka hundatti dhukkuba hin mudata. Hidda dhiigaatu dhibee godhataa jettan. Egaa hidda dhiigaa kun maal godhaa sababii adda addaatiin maal godhaa koolestiroolii yookaan immoo cooma yookaan immoo moora jechuu isin dandeessu isa cimmisata. Wanni isaa irratti girgiddaa isaa irratti isa cimmisa. Isa cimmiseetii ujummoo hidda dhiigaa san dhiphisa. Fakkeenyaaf amma hidda dhiigaa kun demonstireeshinii kan osoo agarsiise kun egaa hiddi dhiigaa fayyaalessa jechaadha. Oggaa cimifachaa deemu maal fidaa? Fakkeenyaaf laal hin okkatti koolestiroolii kana cimmisee ujummoo ishii kana dhiphisa. Dhiphataa dhiphachaa deemaa akka malee yoo dhiphate immoo hin agartaa kun asirratti dhiphatteeti gaammoo dhiigni suni karaa itti deemtu sirumaa amma dhabuu geessi jechaadha. Dhukkuba hidda dhiigaa bakka biraatti isin dhukkuba hiddi dhiigaa onnee immoo amma asirratti hin agartaa kun hidda dhiigaa onneedha dhiiga kennitu. Innaa tuni mataa ishiitiin dhukkubsattichaadha. Inni achirratti kunoo koolestiroolii achitti kuufame kuni tanarratti isin kuufame kunoo xinnoo tanarratti illee kuufama jechaadha. Oggaa kuufamee raawwatu asirratti cimeeffamee karaa dhiphisaa karaa oggaa dhiphisu dhiigni deemuu dadhabaa achi immoo dhumarratti hin baqaqxe xinnoo baqaqxe xis jetti. Achirratti oggaa xis jettu maal godha nafti keenyaa achirratti dhiiga iticha. Oggaa dhiiga itichu maal godhaa? Okaa hunduma ishii cufaa okaa immoo gartokkeen cufa. Oggaa kana egaa aan heart attackiin si mudatu yoo egaa namni tasuma harka kee asirra godhattaa laphee si dhukkubaa laphee afuura si kutaa dafqa sirra kutaa lafti illee si maruu ni danda'a yoos egaa mana yaalaa deemuun dirqiidha. Egaa inni kun hundumtuu ujummoon dhiigaa. Coomaan yookiin mooraan cufamuu isaarraa kan ka'edha jettan cufamuu sana maaltu fida? Cufamuu sanii kan saaxilu waa baay'ee jira. An kana fidu suni kaan kaan nu waa tokko gochuuf hin dandeenya. Kaan kaaniif immoo nu homaa gochuuf hin dandeenyu. Fakkeenyaaf umurii keenya homaa gochuu hin dandeenyu. Dhiirri kanaaf saaxilamaadha. Dhiirummaa keenya jijjiiruu hin dandeenyu. Sanyii maatiirraa faamilii histirii jedhama. Warrarraa fudhattus kanas jijjiiruu hin dandeessu. Garuu waa baay'ee jiran of keenya diddiiruu dandeenya. Mallattoonni dhukkubi kun agarsiisu maal gara sanatti hin fiduuf jenne? Taasuma mallattoo malee waa tokko mallattoo dhoon qabaatiin nama nagaa jiraatte taasuma mul'achuu hin danda'a. Inni ogaa dhufu maal inni chest pain jedhama maal inni laphee irratti laphee na dhukkuba jettaa dhukkubni isaa akka namni tokko sirra taa'ee yookaan immoo arbi sirra taa'ee yookaan immoo laphee irratti si guduuffee yookaan immoo namni tokko si micciiree laphee irratti innaa laphee irratti namni tokko si dhiibee milikiin isaa kan kana hundumaa yookaan waan tokko keessaa kana mudachuu ni dandeessaa achi immoo afuura si kutaa dafqi sirra citaa innaa ni dadhabdaa egaa yoos daftee yaalamuudha. Garuu duraan dursee nama irra jiraa irratti immoo maal mul'isaa coronary artery disease maalinni dhukkuba hidda dhiigaa fuulduratti cufuudhaa deemu. Adeemsa akkasiirra kan jiru maal sitti mul'isaa? Oggaa deemtu hin dadhabdaan dur hin qabaanne.
ogade mtu lapes rukuba ogade abate mosidis ogade bulabe ke sirukuta ogade abde mosidis na kankana wagarte tufate disu sirranjiru dafte demte yalamus indandesa yo dafte demte yalamte hartataki yo kamo ama onnekan daham onnekan ofira itisu indandesa chaale dafte to qoricha fudate qoricha argate jecha ega kana hundu maham bisu fi nyata kesa kallagatan jira tokofan murtesa ani umurikiye nan eresa kolesteroli diga kiyaratti akatti wanni gode cimiseto hindu jette murtesa isa wanna murtesa bekum samiti bekun tokko achimo yadake jijirte wanna kana nabarbaati sanan murtesa nan goda jette ofi murteste achimo hojitti olchuda na kana baye be kana fidu garu rakkinisa namni murtese waan kana sirritti hubate gochuudha injeemu manna isa waanna murtese tok lamafa dukuba qaba mo hin qabu jettee laalamu sirrajira sukkaara qabda ibadiga qabda kolesteroli qabda kana laalamu sirrajira laalamte yojiraate akkamu sirrajira kana mo fundot ittisuudha maalifi kuni suuta jere kan cimifamu ogga idema jammerte kolesteroli ke cheeku sigochu sirrajira yoo qabaatte yoo hin qabaanne beekte yoo hin qabaanne gaari yoo qabaatte immoo achimmoo iyyaalan ta'echaadha funduraa fi dhahama onneet ofirraa ittistaa jechaadha sigaara xuuxuutta ta'e iisus irra jiraa murteessite ispoortii yoo dandeesse qanumaan yookaan immoo bultiishan torbanitti daqiiqaa 30 gochuus irra jira qaama nafa keetii salphistee qal'attee jiraachuus irra jira akka oromoo faarsu oromoon qallina faarsa. Qallaaki jedhanna akkasitti qallina oromoon dur beeku nu har'a kuno itti deebi'uuf deemna isatti yaalla isa gochuun dhiphina qabaatte dhiphina dhiisuu dhugaatii dhiisuu kan kanagaa angooteetoo ofirraa itti dhukkuba onni funduratti dhufuu danda'u. Fakkeenyaaf nyaata keessaa namoonni rakkina akkasii qaban wanni lagachuu qaban waan akkamii? Wanni lagachuu qaban cooma baay'isuumati. Cooma baay'isuumati. Pirootiinii nyaachuu hin danda'u waan pirootiinii ta'e baay'ee dafee daajessiin ta'u pirootiinii nyaachuu hin danda'u. High fiber diet jechuun akka baaqelaa, shumburaa, ataraa kan kana nyaachuu kuduraaf muduraa kana ittuu giriinis goommana jarufee goommana keenya goommana biyyaasa. Amma keenya nyaachuun raafuu amma nugee nyaachuun nurra jiraa qaama keenya sirriitti eeguun nurra jira yoo qaama keenya salphifnee xinneessine qaama keenya sirriitti eeguun nurra jira garuu nyaata madaalawaa hundumarraa argachuun immoo barbaachisaadha. Tole Dr. Ayyala Baqqalee deebinuu laattaniif maqaa raadiyoo sagalee Ameerikaan hedduu galatoomaa. Fayyaa ta'ettis waan carraa naa kenniteef.